Hordoftoota keenya, jirra jirtu? Nagaa keessaniyyuu? Nutis jirra, nagaa keenya, galanni gooftaatti haa tolu. Akkam isin jiru? Jireenya hunduu bareedaa? Nuti jirra. Hordoftoota koo, akkam isin jirtu? Nagaa keessan? Hordoftoota koo biyya keessa, biyya alaa jirtanii, nutis nagaadha, jirra. Akkami isinii? Nagaadha mitiyyuu? Na xiqqoo jidduu kana connectioniin nu rakkisaa jira baay'ee. Viidiyoon gadhiifannu, yoo viidiyoo hojjenne connectioniin ni wannoo ta'aa jira jechuudha. Kanatti baay'ee mul'ataa hin jirru malee jirra, nagaa keenyadha. Jiruuf jireenyi bareeda hundiyyuu, galanni isatti haa tolu. Na hordoftoota koo, har'a maalni isin agarsiisettaniitu Caaltuun jechuudha. Gundoo hodhaa jirti. As ilaali mee, seeraan si ilaalanii. Qaana'iniiti, as ilaali kaa. Ana fakkaatti moo eenyu fakkaatti kun? Fungee. Inni gundoo hodhaa jirti. Waaqa, gundoo lama hodhite jechuudha. Gundoo, yaa mucaa baadiyyaa waan taateef gundoo hodhuun beekti. Gundoo lama hodhite, deemi fidisti. Caalus hodhite tokko. Lama hodhite, isa tokkos fidi. Lama hodhite, tokko anaaf hodhite, tokko garuu namatu naa hodhise, irraan bita jedheen. Isa sana maan fidiin? Isa tokko. Isa tokko fidi, deemi. Isa asirra godhiiti. Hin qaqqabdooyi. Lama hodhite waaqa. Dammoo asumaan kan isinitti himuu barbaadu, daanteelii kana anatu dha'e. Staayitii naa kennaa ishee. Daanteelii soofaarra jiru kana anatu dhaate jechuudha. Samoona YouTube irraa bade sana kana dha'an ba'e. Inni kunoo kana hodhite, ilaala. Baalamuwaadha. Warri barbaadan dawwalaa, ishii isiniif hodhina. Doolaara wayii si erguun hodhitaaf maan? Miti? Inni dhugaa waaqa, kunoo kana hodhite. Lama hodhite. Lama hodhite jechuudha. Isa karaa alaabaa abbaa abaa'ootiin jiru anaaf hodhite. Isa sana garuu namaaf hodhite. Isiniin jedha. Ammas tokko hodhaa jirti jechuudha. Ani immoo wanti hodhee jechuudhaan. Daanteelii soofarra jiru kan argitan, ilaalaan mul'atu xiqqoo ishee. Kunoo daanteelii soofarra jiru. Anatu hodhe, algaan keenya mul'ata. Anatu dhahe jechuudha. Hin bareeda yoo ta'e astaayitii naa kenna. Naa dhahe yoo jettan immoo naa bilbilaa ishee. Inni akkanatti daanteelii meeqaa? Sadii. Tokko burcuqqoo irra jira. Burcuqqoo irra nan jaalladha. Tokko siidii irra jira. Anatu dhahe jechuudha. Kana buriishi. Na bakka akkanatti ka hojii hojjetaa jirra, hin teenyu. Isiniin jennaan, hordoftoota keenya. Caaltuun immoo kun haala kanaan hin beektu. Caaltuu sin barsiiseen jira. Hin beeku. Mucaa obboleettii kiyyaatti isiniin jedhee sin barsiiseera miti? Akkanattiin gundoo hodhaa jirtiin isiniin jedhaan, hordoftoota kiyya. Hin bareeda, fataadha miti? Meestii warri hin bareedattan astaayitii kennaafi. Warri naa hodhii nan barbaadattan immoo nutti bilbila. Hin hodhitaaf miti jedhee jaal? Sinin hodha, bilbilaa malee iyyuu jette. Sinin jennaan, hordoftoota keenya, like, share godhaa ishii. Kanuma baalamoo akka taateen sin agarsiisa jedheetanii. Jaarsa si argitaniif tasa jedheetanii. Biyya Arabaa moo? Biyya Arabaa maal sii godhe? Isa Ameerikaa fa'aa jiru sii ta'a. Ameerikaa, Awurooppaa fa'aa akka achi si fudhatutti. Innaa kana isiniin jenna, hordoftoota keenya, like, share godhuu hin dagatiinaa. Baay'ee isin jaallanna, isin kabajnaa. Isheen akka koo diimtuu miti, gurraattiidha jechuudha. Like, share godhaa. Waaqa daanteelis natu dha'ee, gundoo ishii dha'ee hin bareeduun isiniin jedha, isin hin agarsiifne, akka nufi kootiif dha'e jechuudha kana. Like, share nu godha. Like, share godhaa.